Dabarsinaa obsaan gasan insha Allah. Bismillah. الحمد لله الذي شرع لعباده الأديان العيد. الحمد لله الذي جعل الليل والنهار خلفة لمن أراد أن يذكر وأراد شكورا، والحمد لله الذي جعل الشمس ضياء والقمر نورا، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له سبحانه وتعالى عما يقول الظالمون علوا كبيرا، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، عباد الله، اتقوا الله واعتبروا بما ترون وتسمعون. Gabroota Rabbii, waan gartaniin waan dhageeysaniin Rabbi sodaadha. Waa meeqa dhagahu jir, ka du'ees dhagahu jir, ka hawaa harkaa qaba, ka kasaarees dhagahu jir, ka duraan miskiinawees ka duroomes dhagahutti jir. Gabroota Rabbii, guyyaan kun ni deema. Waan borurraa gammaddan har'a dalagadhaa. Waan boru fuula Rabbiitu nu gammachiisu, waan dhaloonni irraa gammadu. Aduun tun ni baati, umrii keenyaan deemtii, Rabbi haa sodaannu. فليقف كل منا مع نفسه محاسبا. Kulliin namaatu lubbuu isaatii wajjiin qorannoo haa gaggeessu. Waan irra oole keeysatti, waan bara dabre irra dabre kana keessatti, Nabi Muhammad عليه الصلاة والسلام yoo kheyrii takka, Nabi Muhammad عليه الصلاة والسلام yoo hamtuu takka hadalaydu taate, kheyrii jala oofisirraa hayxii jedhe. Rabbi nuuf haa araaramu. Dilii teenyaa jecha qahaxiidhaan bahaayima Rabbi nu harkatti hin fixin. Dilii teenyaa jecha bahaayima Rabbi hin fixin. Rabbi nu haa araaramu dilii teenya. Har'aan taniif wallaanuu ni dhaqqabna. Guyyaan har'aa guyyaa if wallaalanii, guyyaan akhiraadhaa immoo guyyaa waan dalagatan carraaqatan harkatanii jechu. فإنكم لا تدرون ما يأتي به الغد. Waan boru ganama Rabbi fidun beeynu. Taarraa haa carraaqannu. Waan kalee dabre dabarsin. Taarraa keessa jirra, tabaruu Rabbiin beeka. Yaa ummata Nabii, waan borurraa gammannu haa dalaynu. Ollaa jiddutti haa dalaynu. Rahima jiddutti waan borurraa gammannu, waan dhaloonni fakkeenya godhatu haa dalaynu. Nageenya keenyaaf, islaamummaa teenyaaf kabaja haa kenninu. عباد الله، فإنها خزائنكم. Bakki kheyriin teenyatti wali qabamtu, galmeen keenyatti wali qabamtu, hamaleekaan katabu, guyyaa fuula Rabbiititti nutti as baafamtu. Hoggaasan kheyriin nu as baafamuu jaalanna. Namni hundi ka kheyriin jaalanna hin jiru, dalaguu dadhabne malee. Ummata Nabii، عباد الله، لتذكر بانقضاء العام انقضاء العمر. Waggaan tokko dhumuudhaan umriin keenya dhumuu san haa sodaannu. وبسرعة مرور الأيام قرب الموت وبتغيير الأحوال. Haalli addunyaadhaa bakka takkan taa'u. زوال الدنيا وحلول الآخرة. Aakhiraan nu dhufti, addunyaan ni deemti. Har'a addunyaa irra jir, boru aakhiraa deemu malla. Rabbi sodaanne waan borutti gammannu san haa dalaynu. قال الله تعالى: قل اللهم مالك الملك تؤتي الملك. وكم استغنى فيه من فقير. Bararraa kana keessa ka duroomes jiraachuu dandeenya, ka duraan waa harkaa qabu miskiina'uu dandeenya, ka fayyaa dhabee fayyuu dandeenya, ka fayyaan dhabin ammoo fayyaa dhabuudha dandeenya, ka sireerra ciisu meeqaan tamtu jira, ka ruuhii eegu jiran meeqaa tamtu jira. Gabroota Rabbii, fayya dhabaa haa gaafannu. Miskiina ollaa keenyaa quba haa qabaannu. Akkuma duraan dhaamsisan nu godhamet ollaa keenya haa tawaannu. Gammachuu akka nu wajjin qooddatan miskiinas haa goonu. وبالله التوفيق. عباد الله، أيها الناس، اتقوا الله واعلموا أن في قصص الأنبياء والمرسلين عبرة لأولي النهى. Karaa nabii jala deemuu keessatti fakkeenya guddaadhaatu tun nu jira waan ta'eef, arrarraa qabnee ollaa keenya too'anne gammachuu nama fayyaa dhabee irratti yoo waan haakimaan dhaquu dhabee waan haakimaan geessu nutti gochuun, yoo waan nyaatu dhabe immoo nyaata san itti gochuun haqa islaamummaan nurraa qabdu waan ta'eef. صلوا وسلموا على الهادي البشير النذير. قال الله تعالى: يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك على عبدك ورسولك نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا.